Kanduris yadacha, kanamas adacha, gotota kenya mara, galme senarati, isan katabacha. Gotota kenya mara, galme senarati, isan katabacha. Atlete oromo yada malik abdu, wae faisa, ganzabef yomif, almazif kananisa. Akkasin of yadatan, isanan beksisa. Akkasin of yadatan, isanan besisa. Atleti oromo faisa lelisa. Amanama ilmaa hinganne waadaasa ciniinnatee qabee ejjennoof kaayyoosa riyoot kan hojjete hedduu nama boonsa riyoot kan hojjete hedduu nama boonsa quuqama sabasaaf takkaa ciiseen turree faayidaa dhuunfaadhaaf garaaf kan hin bulle doorsisaafi roorroon tasa sanuggurre doorsisaafi roorroon tasa sanuggurre Miidhaa Oromootaa addunyaatti beeksisee atileetii keessaa hin jiru kan akkasaa goota gootaan oliitiif fayyisaa leellisaa isiniif anniisaa moggaasaa maqaasaa.